Kanam budi anapsi negara biko fawal gafanna. Mana ada din bahin darga kiswar fite. Otos yamate, otos rungate morma ke jalanite. Kabif tone linne ma urji jalalaiti. Ato kanan dinne ma kalbin hushakiti. Yerut af makanku ichiti atau. Kanan dalatte guddatte gudne shawakaba. Anada raja dam tu keset tiro tau barno takus hangga kuta afuriti acumat timbarat de tumre matin kia julum makuti adda wam bahanif harmenko erga abba ko radda bate boda nama gara brate rumte hata uti garu abba manaishin nilam matas rabbi hingo nefiti lubun sabo kote adunya kanarati dabarte. Erga abba manaishi lamma fabukute armen kenya dufte akko ko bratti nuwalin jirachu egalte abba manaishi sabukute ratis ilma tokko godatte turte anafi obbule sako qabenya tokko ton qabatin bai enutrakatte mananamati hojjette quran tullu dafnante rakkatte nu guddiste hala bai ulfatu fi jirenya rakkonitti bai etokkana kesettis Wagga saddet jiranne hata uti umurin ko akkuma dabalaad fen jirenya maati ko jijjiiruun qaba jechuun wagga 14tti prosesi biyyaan baajal qabeen dafee naaf xumurame gara Saudi Arabiyaatti ni male hangan danda'u fi haga humna ko kushina biyya ormaa keessaa hojjedheen jirenya keenya jijjiireera hagam jirenya biyyaan baulfaatus hangan argadhe kan hin ergu garuu jirenya maati ko yeroo yerootiin ni fooyyessa ture haaluma kanaanis biyyaan baa keessa waggaa shaniin jiraadhe turtii waggaa shanii booddees gara biyyaatti deebi'een jaalallee kotoon biyyaan baa jiru wal kaadhimmanne waliin bultii ijaarradhe waliin jiraachuun eegale Yeroo sanatti abbaa manaan koo galii waan hin qabneef kanan biyyaan baatii fidadhee dhufe maatii lama jiraachisuun waan itti ulfaateef yerootii gara yerootti harki koo qallachaa dhufte turtii baatii afuriis abbaa manaa koo waliin ergan jiraadhee booda biyya hambaa deemeen jireenya keenya fooyyessuun qaba akkuman jedhetti innis tole naan jedhee deebisee ni male haa ta'uutii garuu erga biyya hambaan deemee abbaan manaan kiyyaa anis biyya hambaa dhufeen dalagadhu malee jechuudha. Chun narakkisuu eegale anis hagan asii hojjechaa jirutti ati achuma taa'ii waan barbaadde fedha keetiif biyyumatti siifan guuta jedheen yeroon gaaffu hin ta'u naan jedhe ani dhufeen baatii torba booddee abbaan manaan kiyyaa galaanarra ce'ee baatii lama gidduutti bakka yaade kana biyya Saawudii seene haa ta'uutii garuu erga biyya Saawudii dhufee haalliif amallisaa jijjiiramuu jalqabe maaliif jedheeun gaaffus si qofaatti mitii nama hundumaatti amala ko jijjiirradhe ranaan jedhe lammatas jijjiiramteetta jettee yaadanatti hin kaasiin jechuun gungumuu jalqabe haala baay'ee nama rakkisuu fi haasoo namatti hin tolleen baatii lama erga turree booda otuma waliin bilbila xabachaa jirruu aniif ati kanaan booddee nagaa rabbii qofaa wal gaafanna naan jedhe silaamo hin jiru kan itti katanii silaaram hin jiru. Anis baay'ee rifachuun maaliin si balleessee sababiin koo maali yeroon jedhu kana dubbachuu koof sababii waan hin qabneef callisinaan jedhe irra deddeebisees yoon an si balleessee dhiifaman si gaaffaa badii koo natti mii jedheen yeroon kadhu badii akka hin qabnee fi akka isa hin balleessine garuu kanaan booddee akka anaan hin feene deebisee natti mee abdii kutachuus dhiiseen yeroo baay'ee sarakkiseen yogguun isatti bilbilu ati na waliin jiraachuun dirqama kee waan hin taaneef sin barbaadu naan jedhee jechoota nan madaalleenis na arrabsu eegale baay'ees itti mufadheen keessi koos ni cabe karoorriin isa waliin karoorsi hundis karaattafe anis kanaan booddee homaa rakkoon qabu kan ati na jibbitees gaaf tokko beekuun koo waan hin oolleef yeroon deebi'aa laatu jedheen rabbitti kenneen dhiise kanaan booddee innis bulook na gochuun akkanan isan qunnamneef karaa hundumaa natti cufe haa ta'uutii anaaf wanti ani balleesse beekuu dhabuun
kiyya har asgarana nyata erga gargar banis turti yero murasa boda namuma ani beku intaluma biya ko walin oson ani sa walin jiru akka wal jallatani fi ishef jede akka biya araba dufi gurri kiyya dagese anis kanam bodde abdi kiyya rakutadden jirenya mata ko jirachuf murte fadden kee hata uti garu jalalle qabadden bultof wali galus kesi ko jallati akka kalesa of kennen jirachu akka ndandeni kesi ko natima erganni nadise kunis akkanan isne wabi mali kanin qabakan jedu gaffinatti taa sodan kanaf qabusi garabiya takkan debine na ittise jira malakka murte fadus gaffinatti taera me abulu tako malakka ngochu qabu yada kesanaf qoda wada kiyanya ke nama wadan egni nagode ana buletti kesan kuetra nagatti galatoma manabadin bahin dargage swarfite otosi rungate mormake jalalite kabiftunilline maurji jalalite ato kanandine makarvin shakiti Ashama akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota qophii Oromiyaa 24 nagayaaf jalalli tokkummaan bakka jirtan hundumaatti hunduma keessaniif yaa ta'echa guyyaa har'aas xalayaa obboleettiin keenyi kuweetirraa nuuf ergite siniif dubbiseen hin ka'a. Akka sinirraa barattanii fi hubannoo cimaa tokkorraa argattan homaa shakkii tokkollee hin qabu. Obboleettii keenyaa xalayaa kee kana nuuf qoodii kuweetiif guddaa galatoomisiin jecha kabajamtoota hordoftoonni qophii Oromiyaa 24 obboleettii keenyaaf yaada keessan komentii jalatti akka qoodanii fi kabajaan isiniin gaafadha. Egan anis yaada gabaabaa obboleettii keenyaaf kennuu kan hin barbaadu tarii namni jireenya ijaaree bultii tokko godhate sababii malee bultoo isaani diiga jedhame yaaduun baay'ee ulfaataadha. Haa ta'utii garuu akkuma ati xalayaa kee keessatti nuuf ibsuu yaalteen jaalallee gara biraa qabatee sirraatii qarshii fudhatee biyyaan baa dhufuunsaa kun karoora jalqabuma karoorfatee manaa bahe waan tureef hinumaa namichi kun otoo si waliin jirudha jechuudha kan inni jaalallee gara biraaf hariiroo jalqabe. Sanii immoo hariiroo jaalala lammataa inni jalqabe nama biyya kee ta'uunsaa kan shakkii kanaaf qabnu akka inni dabalu kan godhudha. Kan ta'e takkaa ta'e darbeera. Atis kanaan booddee dagattee irraanfachuuti qabda. Haa ta'uutii akkuma inni jireenya isaa qabatee jireenya isaa gaggeeffachaa jiru atis jireenya kee bareechitee gara fuulduraatti miila gootee fi gaggeeffachuu waan qabduuf namni hundi walqixa akka hin taane amantee hagam namni si miidhee hamaas irratti hojjetus rabbi biratti wanti hunduu kun galmee waan qabuuf ati isa kana abdattee gara fuulduraatti jireenya keef akka jabaattu kabajaan sitti muun barbaada. Namicha yookiin abbaa manaa kee duraa kanaaf jettee dhiirri hundi walqixadha. Dhiirri hundi nama ganu, dhiirri hundi faayidaa irratti oolanii nama jaallatu, ilaalchaa fi yaada jedhu of keessaa baasii kun eenyummaa isaati waan ta'eef namni akkasii immoo namni sirratti nama gara biraa yaadu immoo baga sitti hafe kan jedhu anis yaada siif hin qaba. Egaan kabajamtootaa hordoftoonni qophii Oromiyaa 24 yaada keessan barreessaa fi jecha qophiin guyyaa har'aaf isiniif qabadheen dhiyaadhe kana fakkaatti. Namoonni chaanalii keenyaa faaraa taatan anaa dhufu kun Oromiyaa 24 guyyaa guyyaatiin xalayaa jalalaa fi seenaa jireenyaa nama barsiisuuf bashannansiisuu danda'u siniif qabattee waan dhiyaattuuf isinillee sabiskiraayib gochuun maatii keenya argataatanii booddee karaa teelegiraamii karaa lakkoofsa bilbilaa keenyaa Duwwaa 97786654 nuuf erguun irratti hirmaachuu ni dandeessu. Laayikii fi sheer gochuun deeggarsa keessaniin na waliin turaa jechaa qopheessuuf qindeessuun kan isin waliin ture an gammachiis tashoomeeti. Qophii gara biraatiin hanga walitti deebinutti rabbi bakka jirtan hundumaatti nagaa isinaa taasisu jechaa turtii gaarii. Manaa gadin bahin dargaggeessu warfite otoo si ammatte otoo si rungatte morma kee jalatti.